Ashamaa harka fuunee kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota maatii koo kan taatan hunduma keessaniif nagaan Waaqayyoo manaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Yooyyaa, baga nagaan dhuftan. Akkam jirtu, fayyaa keessanii? Ani nagaa kooti, gooftaan haa ulfaatu. Nagaa kootti aansuudhaan warroonni haaraa taatan chaanaalee kanaaf subscribe, like gochuudhaani maatii kootti dabalamaa isiniin jechuutiin jaaladha. Warroonni maatii koo taatan immoo guddaa tokko galatoomaa, kabajamaa isiniin jechuutiin jaaladha. Tole kaa, viidiyoo nanarra qabadhee dhufee viidiyoo ajaa'ibaa yookiin nama bashannansiisu, nama bohaarsudha. Akkasuma barumsa guddaa kan of keessaa qabudha. Innis bifa diraamatiinidha kanan qabadhee dhufe. Turtiin keessan hanga dhumaatti na wajjiniin haa ta'u isiniin jechuutiin jaaladha. Kanaaf iyyuu kallattumaan kara diraamaa koottan isin dabarsa. Isin dabarsa. Diraamaa kan waliin hojjanne immoo Kaayyoof Tuubiidha jechuudha. Kaayyoof Tuubiin hundumti keessan ni beektu. Kanaaf iyyuu ishee wajjiniin taatee baadiyyaa fi magaalaa keessatti kan argamudha. Kanaaf iyyuu taatee kana immoo bifa diraamatiin hojjannee kara keessan dhufnee jirra. Turtiin keessanii hanga dhumaatti nu faana haa ta'u, daawwattoota kiyya. Fayaadha, har'ammoo eessumaan bari'een jedhe. Guyyaa dhumti har'aa guyyaa nama isaa wallaalema. Mucaan kunis irraafuu akkatti dhaabachaa bulee, maali haadha ko, maali haadha ko, maali kanaa manna maaliin jedhee numan gubadhe. Safoo haadha koo, amma ka'ee tanaanii mana haadha eenyu jedhu niitii ollaa kanaa mana namaa illee dhaqeen beeku, rabbumtaa argu har'uman naqadheetanii akkatti dhaabataa tuman bulee. Mucaan kunis irraa maal manatti fuudhan jedhanii akka telefoonii jala fuudhuma didee, maaluma isaa wallaale. Dheengadduma baadhee diriima tokko naqe dura nagaa jedhama rafa mucaan. Amma kun argii gaafa sanaati akkatti yaaddoon ajjeesee, waanuma isaa wallaale, namatti ni musnannabee akkuma tasaayii namaan galaadha koo. Mucaan kunis gadi rafuu har'a ka'ee atumaan akkuma ta'etti paamparsii immoo isa maal jedhan siras, paamparsiin isaayyuu waan ittiin bitan hin jiru haadha koo. Asuma keessa kakkaa'adhee kan namni maal namaan jedha haadha koo, harka duwwaa mana namaa dhaqu waanuma ta'e ishuma kanallee danfa keessaa buufatan ishee kana qabadhee fi ka'ee dhaqee, waanuma isaa wallaalamee. Nama durii kanarraa waa hubatu jedhanii, dubartoonni durii kun, maanguddoonni kun waan baay'ee beeku haadha koo. Ka'eechuma dhaqee tanaayyee kalees maal karaatti na arganii turanii, mee koottu naan jedhanii turanii, meechuma dhaqee tan waanuma isaa wallaalamee, isa dhiqaa jedhan sana ta'ee anuu marri maaluma bu'ee ta'ee maalan beeka, silaa xiqqaa guddaa tol fuudhee ba'aa tol fuudhee dhungata, waanuma isaa hunda wallaalee, waanuma mucaan kun rakkate mee ka'eechuma dhaqee tananii gaafadha, haadha eenyu jedhan ture jiru. Isaanuu mana jiranii jedheen. Ijoo waan mana jiran iyyuu fakkaatu, maali silaa koottu naan jedhanii akkam ta'anii, maal haadha koo, isaan immoo cufatanii deemanii yoo maali waan haadha koo, yeejoo ijoo haadha galaane akkam bultanii? Jirtu, nagaa keessanii? Fayyaa bultanii? Maali anoo? Eenyu, Noora? Maali anoo, dhugaa waaqa karra kana dura wal deddeebi'ee gaduma deddeebi'een dadhabe, karra gaddeeffattanii dhuma teessuu asinoo. Oofuu haadha ko. Maalo mee tokkotu narraati waca, hin dhageenye, mee seenaa, mee oluma seenaa. Uff, eessaan ol seenaa? Maali anoo dhimmumaaf hin sin barbaade, mee as bahamee, akkam bultanii, fayyaa keessanii? Nagaa kooti haadha ko, seeni, mee seeni, oluma seeni, manuma seenneetuma haasofna, seeni. Mee maammoo anoo maalan seenattaniitu, mucaan kun akkatti halkan hin rafuu, guyyaa guyyaa malee halkan gaduma hin ciisu, an akkatti halkan dhaabataa dhuman bula, kun akkatti maalan siniin jedha, waan hin jedhu dhabee. Ani harmi koo somaa hin qabu, dulloonnis bu'aadha. Ana waanuma isaa wallaalee, mee yoo waanuma ta'e adii moo waan isa jedhan, isa sonqoodhaan ijoollee cafaqassan isa beektuu jedhani waansa. Mee kottu, manuma teenyetti sitti hima, kottu seeni haadha ko, buna si danfisa, kottu seeni. Mee natti maamee asumaan anoo eessaan hin ta'u. Isayyuu na teessisaa iyyuu maammoo, isayyuu na teessisaa iyyuu, mee dhiisaa, mee gubadhe, safuu haadha ko. Ijoolleen akka akkasumatti guddisuu edaa, akkasumatti guddisuu. Mee ijoollee guddisuun waan salphaa miti haadha ko, waan. dubbisnu. Mee seenituma taa'i seeni mee. Ishi mee maammoo suma dhaabadheetuman hirkadheetuman deebi'amee yoo waanuma beektan qabaattan mee yoo manatti maa mar'immaantu bu'ee moo laata jedhee tana noogaa mee mucaa kana silaa mucuma jalqabaati homaallee hin beeku safuudhaa dhaqa. Mee oma taa'i kottu taa'i buna si dansa taa'i haadha Mee koo ishee ija akkasitti dhaabbii bultee mucaan hin bu'aa jette mee taa'i kottu. Mee ishee kana Mee taa'i. Mee ishee kana nanoo kiiloodhuma karaadhuma kanarraan bitadhe. Mee danfuma keessa kaawwadhaame. Fireedhuma lama kana hin tuffatiinaa mee bishaanuma keessa kaa'adhaa hin tuffatiinaati. Maaltu si xaarse haadha koo maaltu si xaarse maalan keeyyuu haadha daa'imaatii mucaan akkasi jiru dhaabbii na busha jettee maaluma si xaarse mee. Mee haadha koo haa ta'u kaa waan hundaafiyyuu nan ariifadha mee amma rafeera natti fakkaata galeetan raffisa moo mee kaastanii dhuma naa laaltu lapheen dhumti isaayyuu na dhukkube haadha koo. Uff, haadha koo. Mee dhiisaa mee Maram jedhu wayyoo ati baay'ee tokko dadhabdee jirta mee taa'ime buna sii danfisa gosh taa'ime. Irsi mee irsi irsi mee akkam isin nagaa keessan miti maamu. Mee taa'ime mucichas nan laala taa'i nani nagaa kooti haadha koo ani nagaa kooti mee taa'i. Mee laalaa mee. Buna ammoo yoo ana bunuma waan naarra dhufee eessaa nan ta'a asuma dhaabadhee tan dhugamee asuma dhaabadheen dhugee deema. Asuma dhaabadhe. Mucichas mee laala rakkoo hin qabu dhalli jalqabaa kun kaa'ama siif haaradha waan ta'eef daa'imti yoo dhalli OPS hin dhukkuba jettu waan baay'ee namatti fakkaata yeroo jalqabaa kana nama sodaachisa. Qallaalii maadha. Bunichas dhugi mee biddeen kanas afaan kaa'u. Mee biddeen kanas afaan kaa'u. Maali sinuu dhugaa maali haadha koo maalumatu sin dhamaasee egaa maali sinuu nama dadhabdani dhugaa waaqa safuu basumaa rabbumti nama biddira keessan deebisu naata maali haadha koo buddeenichu maal bareedaa maali sinuu nama dulloome fakkaattu ammayyuu ijoollee nama dhawaan hundayyuu nama warra ammaa kana caala harka bareeddu safuu. Barbaree barbaree duqqisee akkasii akkattan jaalladhu maamoo. Barbaree akkasii akkattan jaalladhu rabbi kinoo naa kuta akka ajaa'iba kanattan jaalladha gaa eessaani kunoo lamma ka'e. Mee keessaa dhuge. Dhugi mee nyaadhu mee daa'imti yoo ati nyaatte yoo ati dhugdedha kan harma kee keessa aannan argachuullee dandeessu. Ati immoo baay'ee tokko hin dhiqatiin yeroo jalqaba Ashabootti naa qicaame hallicaadha nu hallicaadha ashabootti naa qicaame. Mucaa kee dhalli isaa hin ho'aa mee qomee nan laala dhalli isaa hin ho'aa. Ashabooni Homaa miti. aannan dubartii harma dubartii mirgisaa jedhu warri keenya duratti maammoo nan dogoggore. Atis haadha koo mucaa kana abbuma argite fuuldura asii fachi gangalchitaa. Haatiyyuu ilmoodhaa fi budaadha jedhama. Oromoo yeroo mammaaku haatiyyuu ilmootti budaadha jedhama. Ati immoo asumaa fachi daa'ima kana asii fachi daddarbattaa akkuma itti qabdee dhalli dhiqxullee hin beektu. Abbuma argite fuuldura qullaa asii fachi daddarbattaa. Akkana ta'uu hin qabu yaa mucaa koo maaf akkas goota? Eshi mee anoo lammataa maalin beeka gaanoo maas hin beeku silaa. Gaafuma ta'e namatti mul'ata wanti hunduu yeroo anoo dheengadduma iddirii wayii baadheetu mannaqee silaa xinnaatu dhungata mucaa ji'a 2 fakkaata amma kun sangaadhuma fakkaata wootii silaa safuudhaan akkoo nama keenya immoo silaa beektu ka maal jettanii tulmoo dhoskattu ture maal jedheetan lakkii dhiisaan jedhaanii mee waan hundaaf iyyuu erga dhiqaadha ta'e ganama ganama guyyaa 5f jettan miti suunqoodhuma wayii fidee dhufeetaniini naa cafaqxu. Qaama qoricha wayii siifin kenna qoricha aadaati. Galgala galgala yeroo inni rafu dhanna isaa dhiqee dhanna isaa edda dhiqxeen booda dhanna isaa dhadhaadhaan masaajii sukkuumuufii qabda. Isaan booda maal goota qoricha sanitti ulta jechuudha akka inni rafu. Ija namaa yoo ta'e hiyyisiisa irraa ba'a jechuudha. Kanaaf iyyuu ati mucaa kana seeraan qabuutii qabda. Daa'ima akkasii hin godhanii fuuldura namaa akkasii hin baatanii. Mucaa hanga ji'a 6, hanga ji'a 7 akkas nama fuuldura gadi hin baafamu. Kan ammaa deesse taanaan odoo fuula hin dhiqatin alatti baasu. Garaa haadha keessa gadi baanan kiinno miidiyaa hunda irratti baasu haadha koo yoo garaatti baatte. Garaa achi of keessa baastee suura kaaste post jedhan san maal jedhu iyyuu Facebook moo maal jedhu waan ta'e jedhu haadha koo isarratti baasu. Daa'imti akkasuma qullaa jechuudha akka garaa haadha keessaa baate odoo fuula hin dhiqin maal godhu alatti baasu. Yeroo keenya wanti akkasii hin jiru yaa mucaa koo, wanti akkasii hin jiru. Amma maalitti dirokiraasii moo waan ta'e jedhanii baballeessaa jiru, aadaa keenya baballeessaa jiru. Safuudha. Dubartiin garaatti baattu daftee saba fuulduratti achi hin baatu. Gaafa deessellee daftee iddoo ciisaatii gadi hin baatu. Kan amma har'a deenyaan boru alatti argita. Aadaa maaltu jira? Aadaadhuma jedha santu bade haadha koo. Kanaaf iyyuu amma mucaa kee akka sila har'arraan kaastee qoricha sii kennu kana seeraan itti fayyadamta. Mucaa kee galgala galgala hidhee itti ultee seeraan qabuti qabda malee abbuma argite fuuldura namni gizee har'aa namni gaariin hin jiru siin jedha yaa dhala koo. Oo, ijarraa siifaa hafu siifaa guddata, akkam bareeda haadha koo. Akkam bareeda, maashaallah. እሺ እና amma naa fayya kun amma iyyuu argisiin qoricichaan diddiqxanii natti kennatanii kun amma xiqqoo ishee homaan jedhu. Ani sinuman sodaadhe ta'uun didu malee, ani gaa waanuman sodaadheef an bibirradhe malee waan ammanatti nama yaaddessus miti. Isinis ulfaadhaa, galatoomaan isiniin jedhama. Ammoo egaa waan hundaaf iyyuu hin fayyaa dhiqaadha isa jettanis suun qofaana guyyaa 5f fidee dhufee asumatti isinumatu naa dhiqa daraa keessan egaa nan dhufan iyyuu boru deebi'e. Rakkoo hin qabu, qoricha kana qabadhuuti galgala galgala yeroo inni rafu dhiqxee maal gootaa itti ultee dhanna isaa masaajii gootee fi raffista jechuudha. ከዛ nama fuuldura asiif achi hin qabiini. Yeroo dhanna dhiqxu akka si harkaatii hin kufne. Yoo si harkaatii kufe ta'e daa'imti hin gaccaamti. Isaan booda maal ta'a? Hin boo'a, dhanni isaallee hin ho'a. Yeroo dhiqxu suuta jedhiiti dhiqi, akka nama uffata miiccuu hin godhiinaa daa'ima yeroo miicci, yeroo dhiqxan dhagna Maali suuta jedha. maamu Nuti yeroo maali keenya haadha durii kosa'oo, dhugaa waaqa cubbuudha. Isaanis jiru amma samoona kana anumatu as katamaa kana malee jedhee dhufe malee amaatiin kos nama gaariidhumadha. Isaanumatu amma ji'a tokko na bira turani. Amma samoona kana as gara katamaa kana malee jenneetu malee ijoollee guddifanneen immoo achuma baadiyyaa keessatti hafe. Gaa mee ulfaadhaa, rabbi isinaa eebbisuu, iddoo isin baastanittis rabbitti isiniif haa guutuu, guddaa galatoomaa, ulfaadhaan isiniin jedha. Waan hundaaf iyyuu mucaan kos naa wayyaa'eera. Naa wayyaa'eera, ulfaadhaa. Akka kaleessa dheengaddaa miti, anoo kaleessa ganama aggaan fidee dhufe sanoo baay'ee nama tokko na eeyyuuti. Ammoo galata rabbii kinoo hamaan jedhu mataa isaa ol qabate sirriitti taphata kinoo. Safuudhaan akka hoggoo. Miti, Waaqayyo hanga dhumaatti siif haa eegu, siif haa guddisu, nama sabaaf ta'u siif haa taasisu siin jedha yaa mucaa kiyyaa, jabaadhu, asiif achi hin dadarbatiini, seeraan qabadhu. Amaachiin kee nama gaariidha jechuun dhagayaadha ko. Ee, saala nama gaariidha. Tole, hordoftoota keenya, akkam jirtu? Anaa dhufu, baga nagaan dhuftan jecha guyyaa har'aa kana bifa baasootiin yookaan bifa diraamaatiin Kiyyaa Miidiyaa yookaan Taaddaluu Tuubii fi Kaayyoo Tuub waliin bifa baacootiin nuti waliin taphataa turre irraatii yookaan waa hubachuu dandeessu yookaan immoo jireenya baadiyyaa kaleessa dheengadda abbootii fi haadholiin keenya dabarsan yookaan immoo seenaa nuti kaleessa keessa dabarre, waan nuti kaleessa keessaa dhufne irraatii hubachuu dandeenya waan ta'eef, wantichi yaada jajjabinaa yoo qabaate yookaan immoo baacoon sun baacoo namatti toluu fi baacoo daraan nama gammachiisu yoo ta'e, akka itti fufnuuf sanduuqa koomentii keessatti nu heeruu hin dagatiinaa jecha, asumaan warri maamila Kaayyoo Tuubii fi Kiyyaa Miidiyaa hin taane koottaa maamila keenya ta'an isiniin jechuu jaalladha. Kiyyaa Miidiyaa, yoo yaada qabaatte asumaan gara keessummootaa fi daawwattoota keenya itti bohaartu, itti gammadu jedhee abdii hin qabateessudha. Yoo haalli daraan nu mijate baacoo, diraamaa, walaloo, wantoota garaagaraa, qoosaa nama baadiyyaa nama yaadachiisanii fi maatiiwwan keenya ka'umsa keenya kaleessaa wantoota nama yaadachiisan daraan duubaa baay'ee isaas ni qabannee dhufna jechuudha. Har'aaf asumarratti goolabnee jirra. Dogoggorreerra yoo ta'e nu of kalchaa jechaa gara Kiyyaa Miidiyaatti isin dabarseen jira. Hayyee, guddaa tokko galatoomaa hordoftoota keenya, warroonni hanga kana nu faana turtan. Hedduu isin jaalanna, hedduu isin kabajna. Dogoggora keenyaaf nu barsiisa. Saanduqa koomentii keessatti yoo cal jettanii irra dabartan dogoggora keenya itti fufna. Yommuu nutti himtaniin sirreeffanna waan ta'eef, wantoota boru dhalootaaf fakkeenya ta'an, wantoota aadaa keenya calaqqisiisan akka hojjennu, akka jajjabaannu nu jajjabeessaa isiniin jechuuti jaalanna. Dogoggora jiruuf nu of galchaa. Turtii nu faana turtaniif guddaa galatoomaa. Kaayyoo Tuubiif Taaddaluu yookiin Kiyyaa Miidiyaa, guddaa galatoomaa isiniin jechuu jaalanna daawwattoota keenya. Yaadni koo Galatoomaa. kanadha. Sin jaallanna. Akka itti gammaddan, akka itti bohaartan abdiis guddaa qabna. Dogoggora yoo qaban nutti himuun ammuma kallee jiidhaa maruu jedhameti hiree Oromoon. Osoo nuti fagaatiin, osoo nuti keessaan darbiin, asumatti nu sirreeffadhaa isiniin jechuun jaalladha.